Biiroon bulchiinsa nageenyaaf tasgabbii magaalaa Finfinnee raawwii karoora hojii qindoominaa qooda fudhattoota waliin bara kana hojjechaa ture gamaggameera. Sagantaa gamaggamaa kana irratti argamuun haasawaa kan taasisan hooggantuun biiroo bulchiinsa nageenyaaf tasgabbii magaalaa Finfinnee aadde Liidiyaa Girmaa, biirichi bara kana hojii nageenyaa qindoominaan hojjeteen bu'aa gaariin argamuu himuun nageenyi magaalattii amansiisaa akka ta'uuf qooda fudhattoonni 21 ta'an gahee isaanii bahachuu dubbatan. Kanaanis yakki magaalattiitti raawwatu yeroo gara yerootti irrachaa dhufuu kaasaniiru. Zaareo madrakaachin waanninyaa lama baamatu bebejata amatu. Kaayyoo guddaan waltajjii guyyaarraa bara baajetichaatti qindoominaan ni hojjenna jennee hojiiwwan adda baafne walii galasaa ilaaluudha. Akkuma beekamu hojiin nageenyaa hirmaannaa qooda fudhattootaa malee biiroo tokkoon kan milkaa'u miti. Bara kanas hojii dhaabbilee 21 waliin qindoominaan hojjenne hedduu isaatiin milkoofnee jirra. Yakki magaalaa keenyatti raawwatus yeroo gara yerootti hir'achaa dhufeera. Aadde Liidiyaan hojii qindoominaa bulchiinsa magaalaa Shaggar waliin hojjetameen yakkoonni daangaa darban hedduun to'atamuu fi magaalaa magaalaa farreen nageenyaaf hin mijanne taasisuun danda'amuu himaniiru. Shaggar siitii gaara beqinijjit bemesraataachin. Bulchiinsa magaalaa Shaggar waliin hojjechuu keenyaan keessattuu hojii yakka hir'isuutiin bu'aan argame jajjabeessaadha. Yakkoonni daangaa darban akka hin uumamnee fi magaalaa Finfinneetti yakka hojjetanii magaalaa Shaggar akka hin dhokanneef hojii waloon hojjenneen yakkoota daangaa darban to'achuun danda'ameera. Walumaa galatti magaalaan Finfinnee magaalaa farreen nageenyaa sosocho'aniif hin mijanne taasisuun magaalaa nageenyi ishee amansiisaa taate uumuun danda'ameera. Hojiin qindoominaa fuuldurattis kanuma caalaa cimuun magaalaa Finfinnee magaalaa nageenyi ishee mirkanaa'ee fi jireenya filatamtuu taate uumuuf hawaasnis gahee isaa bahu akka qabu dhahamaniiru. የሰላም የጸጥታ የደህንነት ሁኔታ አስተማማኝና ዘላቂ ሆኖ እንዲቀጥል ሀሊ ነገኛፍ ተስገቢ አመንሲሳ ፊ ኢትፉፊንስ አከቀባቱፍ ቃሞሌን ቆደ ፍረቶታ አኩማ ከነድራ ቆደ ኬሰም በው ቀብዱ ሆጂን ቅንዶሚና በረዱፉስ ጫልማቲካን ኢትፉፉ ተውቀባ መጋላን ኬኛ ኢዶነጋ ሆጂፍ ምጀቱታቴ ጅረኛ ፍለተምቱፊ ቁልቁልነሼ ኤገት አከታቱፍ ሀዋስኒ መጋልቻስ ህርማናሳ ታሲዙ ቀባ ቆደ ፍረቶኒ ወልተጂ መሪፊ ገመገማ ከነረት ህርማተኒዝ ኦጂ የዱወሎኖ ጀተኒን ቡአፎ የንገልማ ዱፉ ይመኒሩ qindoomina keessatti bu'aawwan baay'ee hojjechuun danda'ameera. Keessattuu naannoo magaalaa Shaggar wajjin kan daangessinu hedduu lafaarratti hojiiwwan hojii nageenyaa wajjin walqabate sirriitti hiriirsinee wajjin hojjechaa jirra. Kana wajjinis walqabate bu'aawwan baay'een argamnee jira jechuudha. Keessattuu sakkantan adda addaa gaggeessine rakkoolee meeshaalee waraanaa wajjinis kontirobaandii adda addaa keessa wajjiniin walqabatee bu'aawwan baay'ee arganneen jechuudha. Islaamina Tsaabtaa aanduu timirti biiroo kaleeyyaachuu. Biiroon bulchiinsa nageenyaa qindoominaan waliin hojjechuuf kan adda baase keessaa biiroon barnootaa isa tokkodha. Isaan waliinis sirni baruu fi barsiisuu manneen barnootaa naga qabeessa akka ta'u waloon hojjechaa turre. Kan biroo daldalli gochoota jeeqoo ta'an gara 2000 ta'an manneen barnootaarraa akka fagaatan taasifameera. Akka kutaa magaalaa keenyaattis qooda fudhattoota 19 ol. Wajjin waajirolee jiran wajjin hojjenna. Waajiroota kana wajjin hojjechuun bu'aalee garaa garaa akka kutaa magaalaa keenyaatti buuseera. Yakka jiru dhibbeentaa hedduudhaan hir'isuun danda'ameera. Beetingii waan walqabatu totaalii akka kutaa magaalaa keenyaatti mana 200 olirratti tarkaanfiin fudhatame guutumaa guututti akka daldala isa kana keessaa ba'anii daldala biroo irratti hirmaatan ta'eera. Hojii qindoominaa hojjetamaa tureen cinaatti raayyaan nageenyaa yakkoonni akka hir'ataniif gahee dabalataa akka baatanis himameera.